Maal jedhee barreesse? Sheekh Abdusalaamiin malee martuu hattuudha jedhe. Wanni inni saffaa kennan dhufneef takka saffaa ulamaa Baaletti argitan jiru. Harreen gurraachi illee osoo iyyee asirratti nama isa hordofu hin dhabu. Nama follow isa godhu hin dhabu. Diinaa Rabbii baattee harree. Gootan nama dura dhaabatanii namaa kadhatan tun isin hin fakkaattu, isinilleen giddu irraa dhiisa. Bakka Rabbi itti waametti takkaa irraa hin dhabamini. Nama bakka Rabbi irraa dhoogge irraa takkaa achitti hin argamini ati. Akkamitti akkanatti of lallabda? Nu nama akkanaa, nu nama akkasii. Sheeka Roobee waanuma fedhe siin jechuu dandeenya. Waanuma fedhe. Hayyee ni beeyna. Sheeka keenna pirootokolaan bareedu. Ati sheeka keenna pirootokoolaati. Yeroo baay'ee waan pirootokolaa feeta. Akka ati hikmaa hin qabnee fi dalagaan tantee hikmaa hin qabne, nama caalimaati ofiin jettee amala jaahilaatii miti, amala awaamaattu sirraa mul'ata. Barreesse Sheekh Abdusalaamiin malee martuu hattuudha jedhe. Sheeka keenya Sheekh Abdusalaamii wajji qarqaarsu turre jechuudha. Akka nama tokkotti namni amaanaa itti dhufe waan masjida irratti galu. Namni asitti ammoo tuktukii takaatika kanaan guurutti jira. Sheekaan Roobee maal jedhee barreesse? Sheekh Abdusalaamiin malee martuu hattuudha jedhe. Dhagaa zanni hin qabnu, waa takka walitti hin qabnu. Wanni inni saffaa kennan dhufneef takka saffaa ulamaa Baaletti argitan jiru. Hin dhufu. Limaadhaan dhufne isinuma haa shawwatu warri miidiyaa. Protokoola hin qabu jechuudha. Maa darajatu? Darajaa isaatii miti. As gubbaa wayita kaan lafeen kakataa nu tuquu badhee dhufee isa dhiisaa Minilik nu hin tuqne. Mucaa kaleessa tooba Suudaaniitiin dhufee birrii itti kadhannee intala fuunetti asee namni arrabsaa qabdu. Wallaahi billaa tooba Suudaaniitiin kissaa saafaa rasuulaa jenne hirriba dhabneef. Dhagaa sharaan akkanaatu waan keenya dubbachuuf biliyoona lafa kaa'u. Argita maal laal isa tuqe isa waan wallaalaa miti, waan akkana kana waan balleesse. Beekee wallaale malee. Namni tokko namni isa tuqin badhee kaatanii tuktukii gubbatti, Feesbuuka gubbatti waan argitan alba'a. Walaakin summa walaakin. Ragaan haa fidu ustaaz astu. Ragaa maal nuufi waan duraan dalagaa turre wal saaxilla yookaan yoo gadhaabachuu diddan wal beekna, takka takkaan dalagaa kana waan ta'eef takaatika keessanii fi Feesbuuka irratti dalagadhaa malee nama tuqna jettanii as baatanii. Sheekaa jenni keessaa himne bara. Isinii gala. Asirratti tuktuk irratti marti isii hattuudha maal kiniinaa fi yookiin ammoo maqaa biyyaa qabattee waan ati lafee waliin tumtu kana laama kaana tanaaf. Kana si haa qabu. Shok shaakka. Wallahi. Ergaa tuktuk irratti. Kun baala duumaa namni tokko nama. Wanta jala jala. ትላንትና ማታ ሁላችንም በምንገኝበት ቦታ የተከበሩ ሼህ አብዱሰላም ከቲር፣ ሼክ ሰዓድ አሊ፣ ኡስታዝ አቡ ሙስአብ፣ ሐምዛ ተክሉ፣ ኡስታዝ ኡመር ሀርማ፣ ቀጣይ ኢሳ ረታ በምንገኝበት ቦታ ትላንትና ማታ በ live ላይ መስጊድን ለመገንባት ብር ስናሰባስብ ነበር። እዚህ ጋር የሚገኙት ኡስታዞች ሁሉም ሌባ ናቸው በማለት ተናገረ በ comment። ሌብነታችንን የታየ እባክህ። መስጊደ ሼህ እስማኤላ ወለ ሼህ Rabbi isaanii haa araaramu ijaaruuf nuyi dubbataa jiru, namni kun waan hin taane haasa'e, namni Abu Mus'ab maqaa dhahaasuun jechuudha. ዳዕዋቸው ጃህልያን ጠርጎ ያስወገደ አኽላቃ Isa kamiin dubbadheen kamiin dhiisa yaa jamaa, rakkoon harkaanu qabu hinnooti meeqaatama, gariin ilmoo tokkitti dhabee rakkata jamaa, gariin dhaala of Bakka Rabbi itti waametti takkaa irraa hin dhabamini. Nama bakka Rabbi irraa dhoogge irraa takkaa achitti hin argamini ati. Akkamitti akkanatti of lallabda? Nu nama akkanaa, nu nama akkasii, nu nuquudhanii, wallaahi osoo ilmiin qabaatinii marcumaa kanarra hin taa'u, wallaahi maaliin ta'u. Yaa akhii, Rabbi sodaadhu. Akka ati hikmaa hin qabnee fi dalagaan tantee hikmaa hin qabne, nama caalimaati ofiin jettee amala jaahilaatii miti, amala awaamaattu sirraa mul'ata. Amalli awaamaa. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Yoo si dubbisan afaan kee summii. Yoo waan kana qabanii hudhanii akkana achiin bayan si duyda duubaan nama jira ummatan baraaxessinuuf namni callisa malee ga'een kan keessaffaa sin seenne. Amma karaa Feesbuukaatii fi Tiktookii tooyuun ittiin jiru. Law saaha himaarun lawajada atbaa'an. Harreen gurraachi illee osoo iyyee asirratti nama isa hordofu hin dhabu. Nama follow isa godhu hin dhabu. Diinaa Rabbii baattee harree asirraa iyyuu hin tahin. Diinaa Rabbiitiin nama Rabbiif Muhammad irraa, Rabbii kennarraa subhaana, Rasuula Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam aayata geessu ta'e ati. Maali wanni akkanaa kun? Maa faaruu jaalatta ati? Faqfaqaa fi shaqshaqaa kanan dhiiftanii qoloo baafattee akka biyya adda galuu hedduun beeytu. Yaa akhii fillaahi, qul qaala Allahu ta'ala. وقل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ربي أكن جد جد يودبت سبحانه وتعالى رسول ربي أكن جد جد عليه الصلاة والسلام صرفني كأن صالحين إبلو أكن جد جد عليهم رحمة الله تقول ربي زاني رتي أجراته ساعة كل بوت ملالتشو في درم أفك قبو في قاموا مكيكنا كاويان أيو قل كل فدو ركون قبو ميجادو ركون قبو شرعي ولكن فنو أفن فجيسن بك ربي سكاه أول أف دبرستيت قاف أزليان أتشي قد تسيبون لفت أكمليت أتوانته الفود أما في قدني كان كي أتوف قدك أبو كيس سجرا أف قدك أبو كيس سجرا صفاد أبتنينا من شوكنا أفانين صفاد أبتنينا من برات السنة أفانين عباد الله جدين أيها المؤمنون جدين أيها المسلمون جدين إخواني جدين كال اللفتة كال اللفتة كال اللفتة كتا أسن سنتازبون أتي نما أفاني سانا برات السماتاتا نما أفاني سانا ما أدامبو سماتاتا بارك الله فيك يا أخي في الله وان هندلقين انفارفمو اللي انجالة سني أملنا ما قريتي ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوه وان وجي إسانين تهين انفارفما جالة جدا مراتو كأن اللي هركا قبا مراتو جرى نما دينا كان مقاد أوتي مراتي مراتو نما قمدا نياتي نما نمني إسا جلا قرون هن سلبت جدي يودر إسا دابت هن سلبت جدي جرا قرون بكم سا إسا قوتن أفسيو وان إسا قوتن أفسيو هدون نما يا أبو مراتو تير ربي صدادو في دو أكنا اللين جالنو دوبتي هفتو كوربيسة رئتي في كوربيسة سري ولين أورا بلتو اللين جالنو كوني كاريمتي نما قدا تهيئتي نما حكمة تهيئتي نما ورعة تهي ربانية تهيئتي لا كن ربانيا كن ورعا نما قرتي وان قد إفوان دلقتي ربي نقافتنا جتشون إسياتشسو تهي يا أخي في الله قل اتق الله يا أخي اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن ربي صدى ربي تجتشون الإيمان بالجليل والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل متأخرتون مال جدًا صدى ربي تجتشون ألا يراك حيث نهاك وألا يفقدك حيث أمرك هكذا يا أخي بك ربي تسبب بدأت أتأرجمون صدى ربي بك ربي الراغوري جدت أرجمون أبو كيتو صدى ربي أكاسي في أكنا والبنت تكا سياسات اللك تكا جاهلومات اللك تكا أوامات اللك يو أتي أيدي بمفتي ما لكنا هازوين أكنا يا أخي ربي صداتو السلام عليكم ورحمة الله اللهم صل على محمد وسلم وبركاته أكمين أجانستين يادا بليان كنا رمضان كم بيا سدي مفرسي وان ارتكال دي كاس جدني alasi video tokko asirra deemu arge ijoolleen waa olii jalaa butanii haasawa Sheekh Abdusalaam Kadir waa'ee Sheekh Haruureet irratti hedduu viidiyoo kana namni hedduu wal jala guuree lallabaa. Viidiyoo san ani Sheekh Haruureet irra dubbatu Sheekh Haruureet dhaamsan qabu duruma walii dhaabne laakiin ustaazota qaqqaalii namoota jajjabaa ka akka Wamaa Adiraaka Sheekh Abdusalaam Kadir fa'aa Sa'adii fa'aa namoonni kun ergaa kiyya kan hojiirra oolchitan jedhee abdii qaba. Obboleeyyan kamaal ati akkamitti jara kana dhaamsa gootaa naan kan jedhu hin dhabamu. Beekamatti waa himan beekamaa nasiyaa dhaaban. كما قال الله تعالى ربهم كنا فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. yaadachiisuun kee mu'mina ni fayyada jedha Rabbiin. Qalbiin isaa goggoydee quluubni isaa goggogee namalee namni hin jiru addunyaa tana natti to'ata jedhu feete yaadachiiftu hin fayyadu. Mu'mina akka ustaazotaa kanneen sheekota teenya kana dhaamsi kiyya kun ni fayyada. Yaadachiifni kiyya kun illee ni fayyada jedhee abdii qaba. Sheekota keenya akka nama garii ol baafnee illee dubbatu waa taazabaa deemana. Dhaamsa inni isinii qabu fuula namaa kana dura dhaabbatuun baay'isina. Ofii keessaniif dhaabbattaniif miti. Dhimma namaatifu dhimma dhuunfaa amma waggama tokko keessatti nama lama sadi ijoollee tokko fiddanii irratti qarqaarsa gaafatu. An ijoollee maa qarqaartanillee mi jechuu kiyyaa miti. Sheekoleen gurguddoon waan very important ta'e malee, waan dirqama ta'e malee, fuula namaa kana dura dhaabbattanii waan gaafatu. Hin jira namni waa nama gargaara. Dhiisa isin. Bootan nama dura dhaabatanii namaa kadhatantu isin hin fakkaattu, isinillee gittu irra dhiisa. Yoo marra daruurii ta'e, waan akka madarasaa, waan akka ummata waliigala ummataa kanarratti yoo dhuftanii tumsallee ummata gaafattanii irratti qarqaarsiftan rakkoo hin qabu. Laakiin ilma dhuunfatti dhuftanii waggama tokko keessatti nama lama sadi of bira keettanii ebaluun tumsina, ebaluun tumsina jechuun kun isinirraa bareeda. Dhiisa. Ana isiniin jedhe. Har'a tokkochatu waa isiniin jedhe. Yoo qarqaarsi nama dhuunfaa waa gargaarsa baay'iftan kun anamaan gargaarsisina, anaamaa akkas hin godhina jedheeti namni isin komatu hin dhabu. Ustaazonni qaqqaaliin tun osoo kiyya akka yaada kiingii keessaniitti. Ani isin jaalladha, isin kabajalla. Kabaja guddaa isin qaba. Keessattuu Sheekh Abdusalaam guyyaa tokko harka kana na qabdanii waan naa dhaamtan haramatti ana as keessa na jira, isinis hin beektan. Nasi'a. Obboleeyyan kiyya yoo sheekota gurguddoolee taatan isin obboleeyyan akiraatti Oromummaa walitti qaba. Fuula ilma namaa kana dura hin dhaabbatin, irraa baqadha. Yoo important ta'ee marra daruurii ta'e, waan biyyaa, waan akka masgida, waan akka madarasaa sanuu dabra dabra ummata boqachiisa itti as dhufaa malee dhimma dhuunfaa kanaatani har'a tokkotu isinitti dhakaa darbe, borummoo ka biraa dhakaa isinitti darba. Isin daa'ama ilmi barsiisuu irratti focus godha jechuun barbaada. Yoo dogongoreef galatu dhiifama jedha. Biraan nagaa inshallah bira ga'a. ሰውን የማይመስል መለሱ። Sheekaan Roobee maal jedhee barreesse? Sheekh Abdusalaam malee martuu hattuudha jedhe. Inni inni saffaa kennan dhufneef takka saffaa ulamaa abaaletti argitan jiru. Hin dhufu. Limaa protokoola hin qabu jechuudha. ما درجته؟ Daraja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma viidiyoo tana agartan, sheekan keenya jaalatamoon kabajamoon warri akka Abu Mus'ab fi warri akka Sheek Haroobe xiqqoo jara jidduutti waattu jiran fakkaate, wallahu a'lam. Sheek Haroobe waanuma fedhe haa jedhu, amma viidiyoo tanaaf yaada kiyya kennuu barbaade. Kuni gorsa obbolummaati. Gorsa obbolummaa ji'a Ramadaanaa keessaati. Yaa habiibi fillah, yaa akii fillah, yaa ustaaza kiyya, yaa hangafa kiyya, yaa jaalatamaa kiyya Abu Mus'ab. Viidiyoo tana yoo agarte obboleessa kee isa quxisuu kanarraa waa baratte jedheen abdii qaba. Barumsaas miti, ni yaadatta jedhee abdii qaba. Dhiifama naa godhi. Sheeka Roobee waanuma fedhe siin jechuu dandeenya. Waanuma fedhe. Hayyee, ni beeyna. Sheeka keenna protokolaan bareedu. Ati sheeka keenna protokolaati. Yeroo baay'ee waan protokolaa feeta siif haa tolu, natti tolta waan ta'eef. Sheeka Roobee fi Abdusalaamiin malee waanuma fedhe haa jedhu. Waanuma fedhe haa jedhu. Walaakin garuu gaafa diinii kanaaf gabbaatu tuuttaa wahii godhachuu qabda. Tuuttaa akkamii? Awwaarris gaafasitti bahe, dhoqqeenis gaafasitti faca'e, waanuma hundaa tuuttaa danda'u tokko. Maaf diniin nabiyyi kennaa keessaa fi alaanillee nama isa qeequ, nama waan gaarii dubbatu hin dhabu. Gaafa namni si qeequ ati waa dalagaa jirta jechuudha. Ati akka namtichi siin jedhes ta'ii ta'uus baadhu. Walaakin garuu wanni nu sirraa barannu maa inni, habiibii kiyya, ati waan kana eega siin jedhanii warri achi keessa jirtan marti aqila waayizee warra gartee obsarraa daaw'aa nu gootanii, tawbarraa daaw'aa nu gootanii, walii bulfachuurraa, walii oolurraa daaw'aa nu gootan. Kanarra deebi'ee waan kana isinitti himuu hin qabu. Sheekaan waan fedhe haa jedhu, waanuma fedhe, obboleessa kee Islaamaati. Ji'a Ramadaanaa kana keessa jirta. Ufitti waamtee, yaaboo maaluma nurratti argitee akkana nuun jette? Badiin kee yoo taate dhiifama gaafachuu, badiin kee yoo hin ta'in nama kana balleessee jira dhiifama takkaa gootee fi lammaffaa immoo isas barsiisuu. Akkana akki ani itti yaadu. Walaakin miidiyaa kanarraa viidiyoo walirra dalaguun barbaachisaa miti. Amma bor Sheekh Roobees viidiyoo biraa fidee dhufa. Furfur. Dubbiin akkana deddeemtu Ramadaana teessan tanaaf hin taane, Islaamummaa teessan tanaaf hin taane, obbolummaa teessan tanaaf hin taane, dhiisa.